Ashama harka fuune akkam jirtan hordoftoota Oromoo Samsung nagaa keessani. Egaan hordoftoota keenya viidiyoo irraa kana keessatti gaafiiwwan maamiloonni keenya yeroo garaagaraatti irra deddeebiidhaan nu gaafataa turan yaada keessa galchuudhaan viidiyoo irraa kana isiniif qopheessine jechuudha. Innis maalidha? Fayyadamtoonni sharihaa yookiin sim kaardii STC yookiin sawaa irra deddeebiidhaan kan isin nu gaafachaa turtan sim kaardiin keenya fedha keenyaan ala yookiin eeyyama keenyaan ala maallaqa nu jalaa automaatikaalii kutataa jira, nu jalaa fudhataa jira, nu jalaa maallaqa akka malee nyaachaa jirti. Furmaanni isii maaliitanii kan yeroo garaagaraatti nu gaafachaa turtan har'a viidiyoo kana keessatti furmaata isaa kan wajjinitti ilaannu ta'a jechuudha. Hayyee gama barnoota keenyaatti osoo hin darbiin duratti chaanaala Oromoo Samsangiif haaraa kan taatan subscribe gochuudhaan nutti makama. Akkasuma viidiyoo keenyas like share gochuun akka namoota hedduu bira ga'u akka gootan gamanumaan dhaamsa keenya dabarfanna jechuudha. Hayyee gara barnootichaatti yeroo darbinu duraan dursa Play Store keessan ni banattu. Iddoo search bar kanarratti STC app jettanii ni barreessituuni. Kana booda applicationii kana ni buufattu. Appii kana bakka kanarratti mallattoo kana hin irraanfatina. Namoota miliyoona 10 applicationii kun qabu isa kana download gochuun isinirra jiraata. Ani already buuseera waan ta'eef lammaffaa buusuun nan barbaachisu. Haye amma gara appichaatti deemee isin argisiisa. Erga appichi iskiriina bilbila keessanii irratti isin download ta'e ni bantuuni. Kana booda bifa kanaan fuula kana qabatee isin dhufa. Iddoo kanarratti phone number or username or ID dha. Bakka kanarratti immoo wanti gochuu isinirra jiraatu lakkoofsa bilbilaa keessan yookiin maqaa ittiin sim kaardiin keessan jalqaba ittiin bitamti maqaa nama iqaamaa sanaa jechuudha yookiin iqaamaan nambarii galchuu qabdu jechuudha. Mi'aani amma salphaadhumatti lakkoofsa bilbilaa koo haa galchu. Haye erga haala kanaan galche iddoo kanarratti continue iddoo tuttananii argattu. Continue ni gootuni. Bifa kanaan koodiin isiniif ergama jechuudha. Iddoo kanarratti dijiitii 6 kana koodii kana guuttanii iddoo kana darbitu. Mee ani amma message appii koo bira deeme message kana fudhadhee haa dhufu yookiin koodii kana fudhadhee haa dhufu. Okay, naaf ergameera. Bifa kanaan erga koodii keessan guuttanii garanatti isin dabarsa jechuudha. Erga inni fuula kana qabatee isin dhufe amma wanti gochuun isinirra jiraatu xiqqoo yeroo ol harkistan yookiin akkuma jiru sanatti jechuudha. Iddoo manage jedhu kan inni argatu use subscription iddoo kanarratti click ni gootuni. Kana booda salphaadhumatti fuula kana qabatee isin dhufe jechuudha. Yeroo inni fuula kana qabatee isin dhufe as iddoo subscriptions jedhu kanarratti click ni gootu. Haala kanaan isin dhufe jechuudha. Amma wanti isin gochuun isinirra jiraatu maalidha? Bakka kanatti wanti nu barbaannu isa maallaqa nu jalaa muratu yookiin kutatu sana beeksisa sana ofirraa cufuudhaaf jechuudha. Hayyee erga bifa kanaan isin dhufe as iddoo contact service jedhu kana ni argituuni. Iddoo kanarratti click ni gootu jechuudha yookiin idduma as Jawi TV app jedhu kanarratti click ni gootu. Kana booda haala kanaan isiniif dhufe jechuudha. Isa kanaadha amma inni rakkina ta'e akka sim kaardiin keenya maallaqa nu jalaa kutatu godhuu kanaadha jechuudha. Kanaafuu wanti gochuun isinirra jiraatu isin bakka kanarratti iddoo qalama diimaadhaan marfamee jiru yookiin unsubscribe iddoo kanarratti cuqaastanii iddoo kana unsubscribe gochuutu isinirra jiraata jechuudha. Isa kana si'ata akka unsubscribe yoo gootan kana booda sim kaardiin keessan inshallah fedha rabbiitiin maallaqa deebitee isin jalaa nyaatu jechuudha. Mee amma unsubscribe haa goonu. Bifa kanaan akka eeyyamtaniif isin gaafata. Iddoo kanarratti confirm gochuudhaan eeyyamtuuf jechuudha. Erga haala kanaan unsubscribe gootanii kana booda inshallah sim kaardiin keessan lammaffaa deebi'ee maallaqa isin jalaa muratu jechuudha. Bifa kanaan unsubscribe erga gootanii guutuun guututti appii kana keessaas ni baatu jechuudha. Kana booda sim kaardiin STC yookiin sawaan keessan isin jalaa maallaqa hin nyaatudha. Barnoota keenya irraa kana keessatti sim kaardii yookiin STC maallaqa nyaattuuf furmaata wajjinitti kennineerra. Haye akka namoota hedduu bira ga'uuf immoo viidiyoon keenya please like subscribe akkasuma share gochuun irraanfatanaa isiniin jenna. Viidiyoo birootiin deebinee hamma wal arginutti har'aaf immoo nagayaatti.